Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee jirra jirtu hundi keessanuu baga jiraattan isiniin jecha. Har'aan tanaas jechuudha, akkuma beekamu appilikeeshinii shabakaa bilaashaa saffisa bareedaa ta'een isiniif hojjetu tokko qabadhee dhufeetiin jira. Gara barnootaa dabruun duratti warri YouTube chaanaala kiyyaaf haaree taatan subscribe gochuudhaan eegalaan isiniin jaa. Akkasuma mallattoo bilbilaa san tuttuqaa ol ka jettu deeffadha. Yoo viidiyoon keenya kun isinitti tole like godhuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Egaa appilikeeshina Play Store keessa argachuu dandeenya. Play Store keessa erga galseenneen booda bakka search jettan irratti haaluma kanaan itti barreessitanii search gootan. Kun akkuma argitan aappiin isuma kanaan dhufa jechuudha. Irra gadhooynee seenna, open goonee seenna. Gubbaa kanarratti qubee xixiqqoodhaan VIP kan irraa achinsiisne ammas 777 hogguu afur itti gootan jechuudha. Jala kanarrattis gabbuutanii 800111 itti gootanii, achi booda ammoo aappii yeroo dura gasseentan update godhuun dagatina. Kun asirra gadhooytanii update godhattanii online kajoo kanarra dhoytan jechuudha. Ergaala kanaan update godhattanii ammallee asirra gadhooytanii hundarratti isinii dalagaa itti mokkolattan. An Zainiin keessaa qaba, kunoo Zainiirra waliin ilaalla. Ergaala kanaan itti guutattaniin booda connect bichaa gootan. Kun akkuma argitan appilikeeshiniin sirriitti dalaguu eegalee jira jechuudha. Haala kanaan irraa fayyadamuu dandeessaniin isiniin jaa. Egaa barnoonni keenya haaraan tanaa asirra raawwata. Hanga barnoota birootiin walitti deebinutti nagaan nu turaa isiniin jenna.